biyyaa deebisuudhaaf tokkummaan jaalalaan wal qabannee, gumaa obboleeyyan keenya, hayyootan keenya hidhaa keessaa baasuudhaaf tokkummaadhaan waan jennu jennee hiriira keenya gaggeessinee deebi'uu qabna. Namni namarraa du'e hin sirbu. Saniifuu obboleeyyan nurraa du'uu jiran, haadhaan nurraa du'uu jira, abbaan nurraa du'uu jira. Ilmoo xiqqoo, ilmoo hammata 5 duratti haadha ajjeesaniiti ilmoo kophaa teessee boochi. Sa'a sanitti maaltu nu dhaga'amuu qaba, ilmaan Oromoo? Saniifuu abbaan keenya Jawaar Mohaammed sa'a ammaa kana keessatti maala keessa akka jiru hin beeknu. Hedduu rakkoo keessa jira. Sa'a inni rakkoo keessa jiru kanatti nuti tokkummaadhaan deemnee waan tokko godhuu qabna. Fakkeenya goradha, akka ijoollee UK'tti baandiraa isaanii gabbaasaati gacciraatiiti keenya ol nuu godha. Ni dhageessanii, ol nuuf godha. Ammas waan dubbachuu barbaadu jira. Warri keessaan dhuftanii nafxanyaan warri afaan bantan, if kabaja. Aan nama hin sodaadhu. Aan sodaa hin qabu, isiniif galaa jiraami. Oromoon hin sodaatu, oguu 100 kan isin hima. Isin qomaaxaadha, qomaaxaa. Qomaaxaa, qomaaxaadha. Haa, diqaalaa biyya hin qabne dhuftanii Oromiyaa irratti dhiichisuu hin dandeessan. Oromiyaan Oromooti. Isiniif galaami. Diqaalaa, yoo if kabajan if kabajuu qabdan. Yoo if hin kabajne immoo na laalaa. Kanaan isinin dira. Gartanii, kanaan garaa keessan isinii dira. Maaliif? Dhalaan abbaa feete caalti yoo dirree waraanaa seente. Dhalaan jagna caalti. Dirree waraanaa keessa kanaan isin direeti, kanaan immoo akka shunkurtiitti isin ciccira, isiniif galaami. Kana lameen gisee namni akka duraan walirra qaratu maaliif beektan? Takkiin re'ee qaluu deema, takkiin shunkurtii ciruu deema. Mi akkasii miti. Oromoon dhiisee jirti. Akkana goggootee re'ee qaluu dhiisnee jirti. Isin akka qalla. Dhageessanii, isin akka qalla kun oolaa. Akkasii qaranneeti jechuu isin qalla. Ni dhageessanii mi? If kabajaa. Warri keessaan dhuftanii afaan keessa bantan, diqaalaa, diqaalaa shanyii Mililik yaa sadaqa kadhattu. Haa, nuti bar sadaqa hedduu isin bakka isin hin beektan malee. Abiyoot Kaasaawwan xamanja yoo isiniif yaade maaliif sadaqa kadhatturraa isin hin baasne? Isin abiyyoo ka'eessaniif sadaqa kadhatturraa isin maan baasne? Ganama ganama hulaa keenya dura dhuftanii qarshii takkaaf sa'a 24 iyyitan, sa'a 24 iyyitan qarshii takkaaf. Haay, isin jechuun bar likki keessaniin isinii maal, dhaggeeffadha. Warra miila qullaa dhuftaniiti Finfinnee kophee uffatee bar. Finfinneetti uffattaniiti, Finfinnee dibattanii, Finfinneetti nama taatanitti deebistanii nutiin Oromoo faaraa nuti ilaallachuu. Oromoo faaraa umaan beekan. Oromoon bar biyya ifitti biyyuma keenyatti nu gabroonfataniiti. Kabeekullee wallaalaa gootanii deebistanii geejaa nu jettanii, Oromoon isinirra caalti. Nuti odoo aanaan na laaltan kun, aanaan na laaltan tana nagartanii, na laalaa sirriitti, odoon baatii 2 hin dhiqatinin isin caala. Dhalaa nafxanyaa, odoon baatii 2 hin dhiqatinin si caala anii na laaltu tun. Dhiqaa kiyyan geessu. Isiniif galaa. Oromoo kan biyya alatti biyya keessa jirtan maraafuu, nageenya kee isin bira haa ga'u. Oromoo tiyaa, yaa galaana tiyyaa, na dhaggeeffadhaa. Abiyoot Kaasaawwan bira naaf ga'a. Arra Abiyoot Kaasaawwan xaman jedha. Waa'ee isarraan dubbachuu dhufe, saniifuu isa bira naaf ga'a. Abiyoot Kaasaawwan xaman jedha, na dhaggeeffadhu. Waan inni siin jedhu sirriitti na dhaggeeffadhu. Sirna Mililikiin Oromiyaa keessatti deebisee jettee, baandiraa lummuxxiidhaan Oromoon bulchee jettee yoo ka yaaddu taate, dogongortee jirta. Nuti dhaloonni qubeedha. Nuti dhaloonni qubeedha jechuun lubbuu teenyaa bada malee sirni Minilik Oromiyaa keessatti yoomillee ta'u hin deebi'u, hin deebi'u. Dhageessee jirtaan, baandiraa lummuxxiin ta abbaa gadaatillee, duraan abbaa gadaa ta dhaabamteellee kaastee, ta dimokiraasiillee kaastee, lummuxxiin dhaabatti duunee bannan siin jeenuti dhaloota qubeedha. Si dhageessee jirtaan, yaa ziift qaalicha ziift aboo, ati jechuun bar dhalaadhaan Abiyoot jechuun dhalaadha, dhiiraa adda wallaaleetiin jira. Qaalicha kararrattis deemee akka dhalatti footoo koo, qaalicha sadaqaa Eeltiraa fi Suudaan jidduu deddeemu. An Abiyoot waan baratii natti hin fakkaattu. Abiyoot Kaasaawwan xamanja waan barattu natti hin fakkaattu. Ni barattee jirta. Ati mana barumsaatu barsiisaa barsiisuu takka agartee hin beektu. Barsiisaa barsiisuu agartee hin beektu. Kan hin jiru barnuma ajaa'iba mee'uusaa. Innaati aboo afaan kanallee fedhu mee numan jaan እናቴ በልጅነቴ አንተ የምትሆነው የሰባተኛው ንጉስ ነው የምትሆነው ብላ ነገረችኝ። እንኳን የሰባተኛው ንጉስ። የዜሮ ንጉስ አትሆንም። ዜሮ አንተ ዜሮ፣ አንተ ልሙጥ፣ አንተ ልሙጥ ይገባሃል። ልሙጥ መቼም ልሙጥ ነህ። Si galaa jiraami waan isin jiru si galaa jiraami. Qaallichan namni afaan Oromoo haasa'u, namni afaan Oromoo tiyya, namni afaan Oromoo haasa'u hundi Oromoo isinitti hin fakkaatina. Abiyoot afaan Oromoo haasa'ee an Oromoodha ifin jee silxaana rabbee sanboota Oromoo nyaatee jechuudha. Saniifuu namni sirna Miniliik deebisuu dhufe Oromummaa hin qabu. Oromoodha, abbaan Oromoodha. Abbaan maarreedha. Hin jiru, Oromummaa hin qabu. Maal maanaa Oromoon ta'e hin beeku. Oromoon maalii hin beeku. Afaan Oromoo ta'e eessaa akka bareen hin beekne. Eessaa bartee akaalicha xaasaa? Eessaa bartee afaan keenya? An barna kana ajaa'ibu. Qaalichi kuni bakka geemni inni taphatu hoolaa hay'aati qaalichan hoolaa sirra wayyaa bara. Hoolaa sirra caalan siin jee Abiyoot. Hoolaa gowwaa nama ilmoo taphattee hin quufne ana sammuu ati qabduru anaa sirra qaba. Si galeemi sammuu ati sabaattanyaa nugusii taaturra anaan ilaaltuu tanaatu sirra qaban siin jee. Waan joollee takka goota, waan joollee waan gootuun beeku. Haay, warri ammas na dhaggeeffadha. Warri Waashingantan DC keessatti har'a Oromoon baatee turte, warri nafxanyaadha. Shanyiin Miniliik gabbaatanii Abiy, Abiy, Abiyoot, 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 Absii, atis Abiyootis saqqalama. Hundi keessanuu saqqalama. Deebistanii Jawaar አሸባሪ ነው፣ ጀዋር ደም ጠጪ ነው፣ ጀዋር ደም ይበል ዴ ሰዎች፣ አረ በእናታችሁ፣ አረ ጭንቅላታችሁ ይስራ። አረ ድንጋይ idiot ሁላ ስሙን na dhaggeeffadhaa. Haay, Jawaar አሸባሪ dha. Jawaar dhiiga namaa dhugumaan Jawaar ara jarana waan fakkaatu haasawaadha. Namni gugis takkallee waan fakkaatu haasawaa, waan fakkaatu haasawaadha. Jawaar dhiiga namaa dhuga. Jawaar አሸባሪ dha. Jawaar jechuun Oromoo lubbuu namaa baasa. Oromoo qeerroo meeshaa namaa cabsa. Qeerroo nama ajjeesa isiniin jee Jawaar Mohaammed hin jedhu. Jawaar Mohaammed haala sirriitiin, haala meeshaan namaa hin barbadooynetti suuta ja'aati sagalee keessan dhageessifadha. Injifannoo keessan godhaa jaa malee inni haala sirriitti san haala sirriitti, haala wallaluun hin jirretti qooqa keessan dhageessifadhaa jaa malee nama ajjeesaa, meeshaa namaa balleessaa hin jiru. አሸባሪ isinuma, ደም ጠጪ እናንተ ናችሁ። ስሙኝ፣ የእኛን ቋንቋ የማሰሙ ሰዎች ለእናንተ ነው እየነገርኳችሁ ያለሁት። እኔ ይህንን አፍ ራሱ ለማውራት በጣም አልወድም ልንገራችሁ። ግን ስሙኝ፣ እናንተ ምንም የማሰቡ መሀይም ደደብ ስሙኝ ልንገራችሁ። ኦሮሞ የኦሮሞ ልጅ ነኝ። እዩኝ እስቲ፣ ኦሮሞ እንደኔ አይነት ነው የምትወልደው እንዴ ሰዎች። እኛ እኮ ጭንቅላታችን ይሰራል፣ እናንተ እኮ ጭንቅላታችሁ አይሰራም። ጀዋርን አሸባሪ ስትሉ ትንሽ አታፍሩም? ትንሽ ጭቃ መሀይቡላ መሀይብ እበት፣ እናንተ የእበት ልጅ፣ ትል የትል ልጅ ናችሁ። ንገራችሁ እንዴ፣ never give up። መቼም ወደኋላ አንመለስም። እኛ መቼም ቢሆን yoomillee ta'u if duuba hin deebinu. Ilmaan Oromoo if duuba deebisuudhaaf yoo kayaaltan taate dogongortanii jirtan. Nuti yoomillee ta'u if duuba hin deebinu, hin deebinu. Isiniif galaa jiraami? Nafxanyaa, nafxanyaa dhageessanii waan inni isinitti himu takka Jawaar አሸባሪ ጊዜ ጥንቅሾን ቃፍተኒ አሸባሪ አይደለም። ጀዋር አሸባሪ አይደለም። Isinii galeem? Jawaar jechuun maal akka ta'e beektan, ወርቅ ወርቅ እንቁ Jawaar jechuun diamond. Ilmoon akka isaa hin dhalanne, yoomillee hin dhalatu. Isin keessaa Oromoo keessaa dhalatuu danda'a. Garuu nafxanyaa keessaa yoomillee dhiqaan Jawaar hin dhalatu. Dhiqaan Jawaar, dhalaan dhiqaan Jawaar dhaltu hin jirtu. Wasaqa isin. Isiniif galaa jiraani? አብዮት ካሳሁን ጠመንጀ ሁላችሁም አንድ ላይ ግም ናችሁ፣ የገማችሁ ማለት ነው። Jettee አብዮት ካሳሁን ጠመንጀ Jawaar maallaqaaniin biteetti ጊዜ xiqqishoon kan bitu mana hidha bira deemte miiliyoona maarreen Ameerikaa siif kenna. Waa'ee siyaasaa keessaa beeksisee tun xiqqishoon gaafatu Jawaar jechuun nama maallaqaan Oromoo jijjiirumti. Takkarrallee lamarree 10 10 25 illee sitti himee jira. Nama miiraan jijjiiramuu miti. Leencaa wajjin haasa'e leencaa. Leencaa wajjin haasa'in leenci si dhaggeeffata si dhaggeeffata. Yoo irra kutte immoo si ciniina dhageessee miqaalichan. Oromoon tuqaan barbaadu Oromoo fi ibiddi tuqaan barbaadu yoo tuttuqan ni dhaama ibiddi isin galee ibiddi yoo tuttuqan ni dhaama. Sa'a dhaamu san garuu waan biraatu dhufa. Sa'a ibiddi dhaamu san maaltu dhufa? Wayitu dhufa. Ibiddi dhaamee ni dukkanaa. Sa'a dukkanaa'u sanitti wayitu dhufa. Saniifuu Oromoo hin tuttuqina. Oromoo bikka gartanitti Oromoo hin tuttuqina. Oromoon obsitee obsitee gizee irra kuute fincila kaasti. Malee namni akka Oromootti kabajaa qabu hin jiru. Namni akka Oromootti obsa qabu hin jiru. Amata 150 isiniif gabroomne. Kana caala garuu hin jiru kana booda. Kana booda gabrummaan isin gabroomseetii yoo yaadde taate dogongortee jirta qaallicha mataa sanaan aan dhaggeeffadhu. Jawaar ashabbaarii ነው። ጊዜ ጥንጥቆን gaafatanii. Jawaar bar sabaa sablammii hunda akka takka laala. Garuu Amaara hin jaalatu. Garuu Amaara hin jaalatu. Maaliif yoo jettan taate isin baalageedha. Isin baalageedha. Isin hattu ni hattan. Waa meeqa hattan isin waa meeqa hattan. Hayi bar isin qaanfattanii bar sabboona dhiira Oromoo sabboonallee haatu barbaaddanii. Hayi natamarree isaan dhalaa Amaaraadha. Dhiirtii teenya hin hatamtu. Dhiirti teenya akka isin farda nurra hattanitti dhiiraa hanna jettanii yaadina ammallee. Dhalaa Oromoo hanna jettanii yaadina hin hatamnu nuti. Nuti hin hatamnu warri keessaan dhuftanii afaan keessan nabbabbantan nuti hin hatamnu ilmaan Oromoo. Nuti hin hatamnuun isiniin jee. Ammas deebitanii farda hattan huccuu Oromootis uffattaniititi Minilik asirra godhattanii caffartan huccuu teenyas ni hattan. Ammas numaa anumaa dhaabbattan haatu deemtan bar isin hin qaanfattanii bar. Anuma tana dhiiga kiyya narraa jijjiiruu dhiiguma kiyya narraa jijjiirtanii Itoophiyaa na godhuuf moo yoomillee ta'u abbaan fedhe yoo dhufe Oromummaa kiyya narraa fuudhuus hin danda'u, narraa gurguruus hin danda'u, narraa jijjiiruus hin danda'u. Isiniif galaa jiraan tokkichi Oromummaa kiyya narraa jijjiiruu hin danda'u. Isiniif galaami zifxii gara zifxii Jawaar gabbaati dubbadhaa haala tasgabbii qabuun ja'a malee Jawaar nama ajjeesaan jiru. Sa'a nuti hiriira nuti bari sa'a hiriira nagaa baanee qooqa keenya dhageessisnetti isin nu xuyxan malee nuti isin hin xuynu. Nu xuyxan. Nu xuyxan dammoo namni nusu. Eenyu abbaa keessanitti usa nu xuyxanii. Eenyu abbaa isaatu usa nu jeessanii. Eenyu abbaa isaa usa nu qaltanii. Nurra ijjattanii nu tuffattanii. Biyya keenyatti nu garroonfatanii. Finfinnee yoo deeyne afaan Oromoo yoo haasofne Finfinnee keessa deeyne yoo afaan Oromoo haasofne ara ምንድን ነች ሄዳ እዛ akkas jettan biyyuma keenyatti Finfinnee yoo deemne yoo shiita uffannee deemne Somaaleen hin jettan waa takka badoo jettan gabrummaa Oromoo teenya wallaala isaan godhe. Oromoo teenya gabaree jettan gabaree bari isin nyaachisee isin obaasuuf jira. Isin nyaachisee kan isin obaasu jiru gabareedha bar. ጭቃ ጭቃ ናችሁ እናንተ አታስቡ ወይ አትማሩ ወይ አታነቡም። ደደብ ደደብ ናችሁ። ንንገራችሁ እኔ ቅማላም ጎዶሎ የማትሸጡ የማትለወጡ ደደብ እንዴ akkamitti isinitti himna ሰውዬ ሰውዬ na dhaggeeffadhu afaan beektuun sitti himan ልንገርህ ልንገርህ ከፈለግክም አንተ ሰውዬ እንዴ warri afaan keenya hin dhageenyillee aboo hin dhageenyaa yoo barbaaddanillee dhageessanii dhaga'uu baatanii afaan keessaniin isiniif yoo barbaadan turjumaana godhadha. Biyyuma keenyatti ammas Araat Kiiloo keessaa isin baasa. Araat Kiiloo warri jettan Araat Kiiloo miti. Kiiloo 4. Araat Kiiloo hin beeknu nuti. Ilmaan Oromoo Araat Kiiloo ni beekna? Hin beeknu. Ka beeknu kiiloo 4. Araat Kiiloo, Qaallittii, Markaatoo, Jinni jettan kanallee ganaa irraa jijjiirra. Ganaa maqaa Finfinnee qoqqoodanii qoqqoodanii akkatti kun Markaatoo, kun Maarree, kun Boolee, kun Zifti jettanii ganaa Oromiyaa, Oromiyaa, Jawaar, Lammaa jennaan. Ganaa Baqqala Garbaa ennaan. Haa, ganaa waa hedduu jira. Ganaa haa caalu jennaan. Maal taatan? Jarana maal taatan? Bayyanadhaa. Oromoon kana booda takka if duuban deebisu. Takka. Siini galaami. Takka if duuban deebiin. Dubbisaa kun waraanni gartanii if duuban deebiin. Never give up. Okay? Gana if duuba hin deebinu, hin deebinu. Injifannoon tan ummata Oromooti.